dalagaa ganaa sii baate daartiin barii eeguu dhiiftanii ganda keessa deddeemtanii akkana taatanii mee salphina isaanii ilaala akkana deddeemti ganaa kun hundi kadeemu hundinuu ganaa gubachuu ta'a Oricha naftanyo alla ligao uji geeroda ukkeette kaas gata abbatitti tamunda kunolal wanta sani duide fannifataniiti qorof godho qottoon akka beera waa falaxuutti laala dhugoo dalagaa geero agarte dalagaa akkanatti karaan itti cufame akkana ganda keessa deddeemtee dhagaa guurti karaa hunda abo geero galatoomi geero karaan kun hundinuu irraa cite akka taatu dhabdi ganaa muddamuu fi cinqamuudha gaafa ganaas dhufuun teenyee akkatti dhufuu ta'a akkana ta'aa jirti waraanni dalagaan isaanii kana ta'e waraanni gana qofoon mataan sirraa baate gana qofoon mataan irraa baate gana shamisa isaanii kana akkana si gooti qeerroo agaa shamisa guurachuu teessan gara hundinuu ganaa karaa namma isaan irra deeman kun hundinuu ganaa citee ganaa hanga awuraa godaanaa fidanii tolchisiisanitti malee irra sosso'uun akka hin jirretti sirriitti ishee dhakaa kana guuraniin sirriitti waaqeeti gangalcha ganaa gangalchu isinis gangalachuu teessan ganaa akkasii nonola akkana waraanni kararra deemaa oola dalagaa teessan nyaadha dalagaa hammaalummaa akkana dalagaa isaanii nyaachuu jiranii isinin jedha guyyaa shaniin fixannee jirra guyyaa shaniin kana boodaas istiraateejiin biraanii baati akka ta'an isantu beekaa jechuudha gara galchiyaa gara siyaa galchi